Yeroo namaaf dabarsa. Fagootti si argee diinni koo hollata. Yaaddoon narra darbee keessi koo onnata. Qalbii kiyya buusee siifan marsee maggala. Narraa nafiin leencitti mootii bineensa daggalaa. Jifaara raasaa kottuu luuccaa kee mirmirsi gufachiisaa kaayyoo koo uleedhaan firfirsi. Qinqanii jiruu koo dhayi daaraa taasisii gungumii itti eekkami bakakkaa ta'e naasisi. Ana taanaan akkuma duriin jira daakee tabbu keessa imala kaayyootiin tumee of bulleessa. Sababa waliin jirruuf namni galaan jibba koo sin buusu waadaadha sin jaalladha hidda koo. Yaada koon isin naqu firooma ilmoo bofaa narraa fagaatte malee abdiin koo si qofa. Gargar ba'uu keenyarraa cancalansiif baadhaa siif cooma muree laadheen ofii akaayin nyaadha. Addaan baanu tasaa waadaa waliin qabna. Aarsaa ba'u kanfallees kunnee waliin cabna. Magaala mudhii sararaa luuccee haadha sabbataa sagalee keenaaf ergi qalbiin na gabbata. Sagalee keenaaf ergi qalbiin na gabbata. Lubbuu kee wareegdee gadi dhaabde seenaa dhaloota galmaaf kaatu irbuu baatu feena. Jibba kotteessitee jaalala dhugaa daraasite biyyee dhagaa wal qoodu walitti fiddee araarsite. Amma nama tokko hojjettee of jijjiirta. Dhimmi koo si qabnaan aqaaqxee of micciirta. Fagoorraan qaaree iji kee naaf arga situ naaf kafana harki kee naaf arga. Handhuura guduunfitee marrimmaan qabattee irbuu koo tumee jiruuf waadaa kee kabajje. Hanni.